خلقا وأضاء للدنيا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. رياض الصالحين من حديث سيد المرسلين، تصنيف الإمام المحدث الفقيه محيي الدين يحيى بن شرف النووي، المتوفى سنة 676 هجرية، رحمه الله تعالى. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. ربين qooda lammaffa'aa ta darsii teennatiif baga Rabbii walitti nu deebise. Faaruuni ka Rabbii guddaati. Duuba darsii as dura dabarsine keessatti bakki walii itti goolamnee waliin itti dhaabne akhlaaqa yookaan naamusa sheeyni keenna imaamni gama Nawawitti irkifamu kuni akhlaaqa akkam qaba jechuurraa walii dubbanne. Duuba nama akka malee obsa qabu, nama akka malee jiruu addunyaa tana keessatti gabaabbatee ruuhi isaa addunyaarraa guusise. Duuba nyaata isaa hanga inni halkanii guyyaatti nyaatullee walii dabarsine. Duuba inni khayri nama ajajuudhaan, hamturraa nama dhoorguudhaan, keessattuu nama Rabbiin aangoo itti kenne gorsi isaa hedduu warra kana gorsa jedhan. Maaliif qajeellumti orma akkanaa qajeelluma biyyaa taati? Yoo ormi aangoo qabu qajeelee, warreewwan isaan hordofu cuftuu ni qajeelanii, gorsi isaa warra akkanaa kanarra xiyyeeffata jedhan. Duuba yoo uffata isallee laalan, وكان يلبس ثوبا قطنا، huccuu jibrirraa dhayamte ta suufan tahini, huccuma akkanaa imaamni kun uffata jedhan. Cuma laaftuu imaamaa, ammallee huccuu laaftuuf imaamaa darbatee imaamaa uffata jedhan. Duuba namuma huccuu gabaabduu uffatee, yoo gama uffatallee laalan huccuma gabaabduu takka tama awraa isaanii sattartuma uffatee nama haganarratti gabaabbatu jedhan. Addunyaarraa dantaa hin qabu. Yoo gama umrii isaa laalle, imaamni Nawawiin وكان في لحيته شعرات بيض، nama gaafa inni gama aakiraa deemuu fi umrii isaa walii himuuf taana, gama umriin isaa gara boodaa gizee hiiqe, areeda isaa imaama kanaa keessatti rifeensi adaadiin tokko tokkotu jira jedhan. Nama reef umriin arriin itti dhuftu, amma reefuu gayu, عليه سكينة ووقار، nama yoo deemu sodaa Rabbiitiin deemu, ka yoo deemu dachiif namallee hin quuqne ummanni keenna jedhu, nama akkasiiti jedhan. Dachii Rabbiillee hin quuqu, namallee nama arrabaan, jechaan, waa takkaan dalaggiin nama quuqu miti jedhan. في البحث مع الفقهاء، yoo culamaa'ii wajjiin inni barbaada ilmii keessatti yoo irraa barbaadatee baratus, nama irraa waa barate kana quuqu miti jedhan. وفي غير، warra irraan baratinillee, orma birollee nama xiqqollee rakkoo irraan gayuum jedhan imaamni kun. ولم يزل على ذلك، haaluma kanarratti jiraataa ture imaamni kuni, imaamni Nawaawiin kun، إلى أن سافر إلى بلده، ilmii barbaadee. Aakira umri'itti gaafa umriin isaa 46 gayu gara biyya isaa deebi'e jedhan imaamni kuni. Duuba biyya Maqdas Ashariif, Beytul Maqdasii tana ni ziyaare. Rabbiin Beytul Maqdasii tana harka muslimtootatti haa deebisu, ganda muslimaa Rabbiin isii haa taasisu. Duuba ziyaaraa godhee bakka sani, summa caada ilayhaa, biyya ifitti deebi'e, ganda fi ka dhalootaa sanit deebi'e. Famarida bihaa inda abwayhi. Duuba fayyaan abad namaan taatu, hayaannilleen abad namaan tahu, hanga fedhanillee tattaaffii ibaadaa Rabbii keessa godhanis guyyaan namni addunyarraa galu nu dhufa. Ni dhibame. Yoo ganda deebi'ee haadhaaf abbaa biratti dhibame, inni duuba ni ajjeefame. Leeylata Arbiyaa, halkan Arbiyaadha, raabi'a ashara Rajab, galgala 14 baatii Rajabarraa, hijrarraa bara sanata 676, bara 676tti. Duuba halkan san amrii tahee duute itti dhufte. Biyyuma isaa keessatti, biyyima biyya isat isa owwaale. Achumatti qabriin imaama kanaa taate. Rabbiin imaama kana rahmata guddaa imaama Nawawi Rabbiin haa godhu. Duuba gaafa imaamni kun du'u akka malee jedhani biyyi sun, biyyi inni keessatti amrii tahe suni, sagalee iyyansaa goohinsa jabaatitti argame jedhan. Akka malee ummanni khayrii isaa tanarratti, toltuu isaa tanarratti, ilmii isaa tanarratti, duuba caalima guddaa dhabne jedhanii. Magaalaan sun isiin naannawa isii mara keessatti booyinsaa fi iyyansa sababaa akka malee irratti gaddut argame jedhanii. Imaama Rabbiin rahmata isaanii haa godhu, rahmata bal'aahi. Duuba umriin 46tti gama aakira'aa deeme imaamni Nawaawiin. Isaa umrii 46 ka arriirreef tuyxuu aakiraa deeme. Mee ilaala umrii isaa imaama kana, umrii gabaabaa keessatti, yeroon inni Qur'aana haffazee, kitaaba qara'ee, diqqoo ilmii keessatti wayyaa'e isaa umrii 20ti. 20 fi haga umrii 28 kitaaba Rabbii shaagalee, umrii haga kana keessatti barakaa olomaa Rabbiin isaa godhe irraa takka kitaaba hedduu barreesse zamana san keessatti. Ya قد نفع الله تعالى المسلمين، مسلمة ندرة دبره، مسلمة أما جرولي، كتاب شيخني إمامni Nawaawiin barreesse Rabbiin muslimtoota fayyade akka malee jaran hedduu. Uluuma shari'aa ka inni barreesse, imaama kan Rabbi irraa haa jaalatu, hedduu barreesse. Duuba kitaabni irra diqqaa ka inni barreesse beekamaan Al-Arbacuuna Annawawi, arbacuuna hadiisa 40 ka imaamni Nawawiin qopheesse sanga ka hedduun nama muslimaa isa san baratee mataa keessaa qabu yookaan baratee kitaabatti galmeeffatee qabu sani. Isa namni barreesse isa laal, isa barreesse. Kitaaba Al-Irshaadu fi Usuul Ilhadiis kitaaba jedhullee barreesse. Waliigalatti Sahiha Muslimis ni barreesse, Riyaadu Saalihiinaa keennas ni barreesse, شرح الجامع الصحيح للبخاري إلى آخر كتاب الإيمان barreesse. Kitaabni waliigala sheeyni barreesse, kitaabni waliigalatti nuuf barreesse, kitaaba 50 nuuf barreesse umrii kana keessatti. Kitaaba 50, umriin isaa 46. Kitaabni sheeyni barreesse umrii isaatii ol kitaaba barreesse jechuudha. 46. So kitaaba 46 taate woggatti kitaaba tokko barreesse jedhe. Umrii 46 kitaabni imaamni Nawaawiin barreessee facaasee addunyaan irraa fayyadamaa muslimni jiru 50 jaran. Yaa subhaanallah. Yaa baraka. Yaa Rabbiin barakaa kenneef imaama kana. Waja'alanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bissalaati wazzakaati maa dumtu hayya. Imaamni Ambiyichi Ciisaa ilma Maryam jedhamu waja'alanii mubaarakan nama barakaa qabu Rabbiin na taasise jedhu umrii kiyya keessatti. Nama bakka deemeef taa'eef jiraate keessa barakaa qabu. Nama dalagaan isaa barakaa qabdu. Nama haasawni isaa barakaa qabu. Nama barsiisinsi isaa barakaa qabu. Rabbi na godhe jedhe. Imaamni Nawawiillee nama barakeeffame jedhan. Barakaa hedduu Rabbiin imaama kanarratti godhe. Kitaaba hangana ga'u Rabbiin duuba akka inni barreessu isa godhee kitaaba guddaa kana nuuf barreesse yaa. Imaamni kun warri muta'akhirtootaa kun jechoonni tokko tokko ka hanga fedhellee aalima tahu guutuun rabbal aalamiina malee hin jiru. Sheekh Saalih Al-Uthaymiin kitaaba kana keessatti kitaaba Sharii Arba'iina inni barreesse kanarraa yoo kitaaba kanatti sharhii godhani Imaamni Nawawiin kun nama akka malee mujtahid Olomaa'a diin keessatti tattaaffii godhee bakka Qur'aanaf hadiisa keessallee dhabe olomaa'ii ijtihaada godhuu danda'urraa tokko ka waa murtii kennuu dandayu. Namni waa murteessu tokko duuba istinbaaxa bal'ifatee ni dogongorallee haqa qunnamallee. Duuba Imaamni Nawawiin kun wanni diqqo walitti himnu dogongorri imaama kanarraa argamte ni jirti. Imaamuma guddaa Rabbi barakaa isaa kenne kanarraa dogongorri argame ni jira jaran. Fi masaa'ilil asmaa'i wassifaat. Yoo dogongora jennu dogongora maasiyaa dalageetimi. Ulumaani Rabbiin isaani Ilmiin akkana faayu kuni Rabbiin isaan tiksa waan hamtuurra. Dogongora jechuun hiikkoo asmaa'a maqaa Rabbii keessattii fi sifaata Rabbii keessatti hadiisawwan dhufteef Qur'aana dhufte keessatti dogongorri imaama kanarraa argame. Fakaana yu'awwalu fiihaa inni diqqo bakka sifaata Rabbii kana diqqo akka ulumaa'iin salafaa irra jiranirraa ni maksa jedhan diqqo. Ammoo hin inkaaru irraa maksa malee. Kitaaba madhabni isaa Ashaa'iraa irkata kitaaba Ashaa'iraa akka malee dubbise ammoo itti hin amanu bakka heddutti inkaaree garas irkata. Masalaa garii keessa garas irkata. Duuba keessa bakki dogongorri argame imaama irratti arrahmaanu ala al-arshi istawaa jechaa kana inni istawlaa ala al-arshi arshi irratti moohee jenna malee arshi irratti tahe hin jennu jedhan. Warra jedhu irraa takka ni moohe malee yoo arshi irratti ol tahe jenne bakka Rabbii kennine moohe haa jennu. Aangoon isaa arshi irratti ol taate haa jennu ulumaa'ii jedhurraa ta'e ammoo hin inkaaru ta'a warri salafaa jedhelleya. Duuba osoo Rabbiin arshi irratti ol tahe istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi akka isaan malu keyfiyyaan osoo hin beekne ol tahe yoo ka san mormu silaa taate namni san morme diin keessaa baha. Ni dhugo'oomsa ammoo hiikkoma jallisa male. Waan akkanaa dogongorri tokko tokko asmaa'a sifaata keessatti irraa argamee jira imaama kanarra. Ammoo duuba Sheekh Saalih Al-Uthaymiin kanumaan wajji akki jedhan fannawawii nashhadu lahu fiimaa na'lamu imaama Nawawii kana isaa ragaa baana waan beeynu keessatti min haalihi bissalaah. Haala isarraa nama waan gaarii nu isaa ragaa baanu. Wa annahu mujtahid, nama diin keeysatti ulumaa'ii ijtihaada godhatu, istinbaaxa godhatee masal'aan tun akkana jedhee bakka qur'aanaaf hadiisarraa dhabe, aqwaala salafarraa dhabe, ijtihaada nama godhatuu danda'u. Namni waa mujtahideen cuftuu haqan qunnamu, ni dogongora. Yoo dogongorellee inni maal qaba? Falahu ajrun waahid, sawaaba tokko qaba. Ijtihaaduma godhatee masal'aa takka gubbaa gayu sawaaba tokko qaba. Ya wa in asaaba falahu ajraan. Masal'aa tokko namni inni itti tattaaffii godhee ijtihaada godhatee haqa yoo qunname sawaaba lama qaba. Ya duuba inni olomaa'ii mujtahidootarraa ragaa isaa baanaa, imaama khayrii tokko. Ammoo kanaa wajji masal'aa takka takka ta inni dogongore kanarratti وقد ضل قوم من الخلف الخالفين الذين أخذوا يسبونه سبا عظيما. Orma kana keessatti obbolowwan wasanaa bahetu jira jedhe Sheekh Saalih Al Uthaymiin. Orma yoo olomaa'in islaamaa dogongora tokkorraa argamu olomaa'ii islaamaa akka malee arrabsan, olomaa'ii islaamaa akka malee abaaran, olomaa'ii islaamaa sadarkaa isarraa gadi buusan, ormi akkasii suni waan jedhan jechuutu orma sanirraa nagaye jedhe sheeyni kitaaba isaa keessatti. Anna bacdahum qaala, gariin orma sanii inumaa imaama Nawawii kana xiqqeeysanii arrabsanii akki jedhan: yajibu an yuhraqa sharhu Nawawii ala sahihi Muslim, nas'alu Allaha alcaafiya. Kitaabni inni qopheesse, kitaabni imaamu Nawawiin barreesse, sahiha Muslim irratti sharhii Nawawii jedhamu ka inni barreesse sun ibiddaan gubamuu qabaa, masjida keessaa baafamuu qabaa. Duuba darajaa kana warri masalaa inni dogongoree jedhee itti gaye ni jira jedhe Sheekh Saalih Al Uthaymin. Duuba obbolowan islaamaa, namni olomaa'ii tokko ka darajaa mujtahidaa gaye tokko, ka waa inni darajaa san gaye tokko, duuba yoo dogongorri argamellee gaarin inni islaamaa godhe tuni, inna alhasanaat yudhibna asayyi'aat dhalika dhikraa lidhaakiriin. Gaarin inni godhe yoo Rabbi jedhe dogongora tokko ka irraa argame sani Rabbiin sababaa gaarii hedduu dalagu'uutini isaa sattaruutu mala, isaa dhoksu'uufin mala, akka Rabbi qur'aana keessatti dubbatetti. Duuba imamni Nawawiin Yahyaa binu Sharaf inni jedhamu nama gaa obbolowwan islaamaa guyyaa dhaloota isaa beeynu, ha guyyaa du'iinsa isaa baranne, ha magaalaa inni itti dhalate baranne, ka bakka inni itti du'ellee baranne, ka akkasuma ammallee kitaaba inni islaamaa barreesse lakkoofsa hagam jechuu isii baranne. Namni ilmii isarraa waa fudhate darasalleen takkaa lamaami hedduu isiiti, sheeyni isalleen tokko lamaami hedduu. Duuba imamni Nawawiin haalli gabaaban diqqaa tahe tokko akka fuulduraa fi karama diqqaa tokko nuu tahuufi haala sheekarraa haganumarratti waliif gabaabbanna. Numarruu wanni waan kana olomaa'in duratti kitaaba nama barreesse kana haala isarraa nama barsiisaniif akka namni itti hidhamuuf, akka namni karaa isaanii kana hordofuuf, akka namni tattaaffii isaan godhan ta akkasii san tattaaffii godhuuf. Duuba obboloowwan muslimtoota, imaamni Nawawiin kuni namuma hama nyaatu, haa nyaanni isaa guyyatti akka tahuu malee namuma dhugu, ammoo nama Rabbiif kenne. Nulleen dhugaa yoo muranne waan nu itti muranne san Rabbiin dhugaa Rabbitti niyyaa keenna laale, murannoo fi tattaaffii teenna laale bakkaan nu gaye. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Warra tattaaffii godhe. Warra diqqollee taatu jijjiirama ifirraa argamsiise, diin kana ni baradha jedhee if kenne, diin kana yeroo kenne, barmoota ilmi islaamatiif yeroo kenne, ka kitaaba qopheeffate, ka qalama qopheeffate, ka barreeffate, ka irra naqate, ka tattaaffii bakka isa dhibde gaafate, warri akkanaa kuni karaa qajeel'otti Rabbi qajeelchaa beekaa. Obboloowwan, wanni walii dhaabnu kitaabni jammaramuuf deema. Kitaabni Riyaadu Saalihiinaa kun jammaramuuf eegalamuufi Khuxbaan isaa darsii itti aantu keessatti mata dureen kitaabaa akka khuxbatti Imaamni Nawawiin kaaye itti aansuuf deemna yoo Rabbi jedhe. Qophaayyaa obboleessa, qophaayyaa obboleetti, wanni si dhibaan jirtu afaan keetiin sii himama'aa jira. Jecha tokko tokkoon osoo walirraa hin daddabsine halimaa takka takkaani waliif himuuf teenna yoo Rabbi jedhe. Kurfoon haa argamtu, qophoon haa argamtu, if kennuun haa argamtu. Duuba namni ilmiif if kenne, karaa ilmii baratu tokko, namni yeroo kenneef kitaaba bitate, haa yeroo manuma isaa keessattuu bakka koompitaraa dhaqee qophaa'ee jala taa'ee dhageeffate, karaa ilmii nama seene. من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Sababa ati tattaaffii gootee kitaaba bitattee mana keessatti yeroo kennitee fi koompitara banattee jala deemtuni karaa ilmii seente ati, obboleessaaf obboleetti. Nama karaa ilmii tokko seene karaa inni jannatatti hin gayu isaa laaffifna jedhee Nabi Muhammad nuu hime. Rabbi karaa jannataa laaffisaaf. Ilmiin karaa jannataati. Karaan jannatatti hin gayan ka jannata nama geessu, adreesni jannataan dhaqan ilmii baratu. Duuba ilmiin bu'aa taphaan qabdu. Insha Allahu yaa jarana, hunoo dhiirti as duraa yoo akka isaanii tahuu baannellee isaanitti haa fakkaannu, haa tattaaffii xiqqoo goonu. Akka isaanii hin taanu, ammoo haa fakkeessinu. Yoo uf fakkeessine fakkima tana keessa Rabbi barakaa nuu kaayuun mala. Fakkima tana keessa Rabbiin ilmii nu barsiisuun mala. Duuba keessattuu abbaan, keessattuu haati, osoo waallee dhugaan kitaaba jala deemuu dadhabdanillee akka dhageeffattan yeroo diqqoo mana keessatti ilmaan wajji taa'a. Ilmaan isinirratti haa laallatanii. Imaamni manaa isin, namni ijoollee tanaa mangistii mana keessatti isin. Waan isin gootu ijoolleen laalti. Waan haadhaa abbaan itti waaritu ijoolleen waaree haasofti jedhan. Waan haadhaa abbaan itti waaritu, waan warri waarii haasa'u ijoolleen waaree ganama kaatee haasofti jedhan. Waan isinirraa argan ijoolleen tuni duuba guyyaa guddatanii keessaa wanni sun dhangala'uuf teet, haalli sunii irraa mul'atuuf taa'a, haalli sunii irraa calanqisuuf taa'a. Duuba haadhaaf abbaa jabaadhaa, yeroo teessan kennaa, ilmaan keessan wajjiin taa'a. Waa hedduutu bu'aa keessa jira, bu'aa aakiraa keessa jira. Kitaaba Rabbii halaala fi haraam adda barattanii, waan Rabbiin nama dhiheessuuf waan Rabbiin nama fageessu barattanii, akkasuma insha Allah yoo Rabbi jedhe teessuma sanilleen sawaaba argattanii. Warra ilmii baratee addunyaaf aakiratti Rabbiin kamajurru Rabbiin nu haa godhu. Asumatti qissaa yookaan oduu Imama Nawaawii asitti walii raawwanna. Hanga mata duree kitaabatiin walitti deebinutti, assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Marruu bakka jirtaniin nagayaan nu jiraadha, nageenyi Rabbii isin irratti haa ta'u. Haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru. Hawaan uume hundaaf hiree isaanii hiru. Hojiin tiyya yaamuu ilma namaa hundaa. Gabbartii biraarraa kara Rabbii guddaa. Jiruun addunyaatun barta sobaatii. Ta keessatti waaran tan akhiraatii. Warri wali qabatan duwwaa keessaa galan. Kasiif himu jiru kun TBN. Warri wali qabatan duwwaa keessaa galan. Kasiif himu jiru kun TBN. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. يا ربي يا الله، أتسين قادرا waan beynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ashtaraa. Yaa Rabbi yaa Allah, ati siin qaadira, waan beynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ashtaraa. Waan beynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ashtaraa. Duraan dursee maqaa Rabbiitiin dubbadha. Bismillaahi jeen jecha mi'eeffadha, maqaa kee barakaan ittiin barbaaddadha. Ayyaa Rabbii kiyya, hirkoon si godhadha, yaa Hayyu yaa Qayyuum, sumaan hin jiraadha. Balaa hunda siiniin irra tarkaanfadha. Hujii tiyya qullii siin gargaarsifadha, rakkootoo si malee eenyuttiin himadha. Takkaa lamaa miti, hedduun qabamiidha. Yaada na baasi yaa Rabbi, si jabaadha. Yaa yaada namaa arku si beekaadha, natti si yaada koo ani wallaalaadha. Hunda si gubbaadha, mootii durii irraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ishtaraa. Alhamdulillahi, yaa Rabbii faarfama. Ooyaqa aangoon isaan ta'in aangoo namaa, yaa Rabbi si malee namni ni shaarama. Mootii jinnii insii ka durii fi amma. Ho'anaa dhiira jechuun namaa bilaashumaa, kanaa dhiira jahu gurguddaa mujrima. Nabaa ammaan suura godhe meeqaatama. Lakkaawwameen dhumuun taane tokko lama, hayyulla ayamuutu si qaba mootummaa. Faarfamaa Rabbuma, tanamaatun dharaa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ashtaraa. Yaa ka isaaf ta'e jiru mootummaani. Yaa Rabbi, ergate Muhammad Amiini, nagaya rahmata irra buusikaani. Naalii isaa, sahaabota hunda isaanii, mu'umintoota kulli jiraatu sunna'anii nuuf, yaa Rabbi nutis faana isaanii. Mee nu jibbisiisii waan isaan jibbanii, nu jaalachiisi waan isaan jaalatanii, nu hurriyyummaa isaanii isan nutis yoom horraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ashtaraa. Yaa Rabbi yaa Allah, waan ati siin qaadira, waan beynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ashtaraa. Waan beynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ashtaraa. Mootii mootoowwanii isiniin oolee bula, siin gargaarsifadha yaa Rabbi yaa Mawlaa, siin makluuqa jinni sirra naa caala. An kana aniin sirra barbaada jaalala, dhibdee too himachuun fedha sitti silaa, na baasi yaa Rabbi dogongora jala. Na beeyta duraanuu hukkaan ta'e wallaala, Ibliis jinni insi sirraa na saqaalaa, sirraa na saqaalaa, nan eeysattiin tola. Yaa Rabbi yaa Allah, natiisi hadaraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ashtaraa. Yaa warra shahaadaa jetta, yaa ikhwaanii, warri tokkichoomsee jiru Rabbi sa'anii, jinnii insi yaamuu lakkiftan cina'anii. Rabbin uhaa kannuu obbolummaa diinii, assalaamu alaykum qilleensumarraani. Gar tokko jirramu adda adda yaadaanii, meeqamii wal barree wal garra keeysaanii. Wanni hin ja'u kuni isa siif galu jira, nu garsiisi karaa. Inna Allaha ashtaraa. Yaa obboleessa koo, narraa sin laalini, na dhibe kan jeetti si galchu kuni, waa takka akka yaannu hundi qalbiidhaani, namayyuu kalaalu gar tokko ijaani akka qabnu la'annee, waa takka harkaani namni shahaadaan isaa galee mahaanaani. Laa ilaaha illallah kanuma karaani, abbaan fedhe dhufeen jijjiiru sobaani. Nafee kijibaanii ibuluun gaafa duraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ashtaraa. Seera guutuu qabaa'ee amantaan Islaamaa. Ragaa mirkana awee waan hin qabne imamaa, Rabbumaa dubbateen Qur'aanaan nuu hima. Je'ee taqabbalaa seerattiin bultuma. An ittiin buluun qofaam ittiin guddifamaa isa keessa jira hayaan ilmoo namaa. Waan bara.